Yes. Eenyu? Surprise! Surprise maali? Hay, maal mana darbita? Eenyu? Anan beektu? Hay. Hay, mana kiyya manatti? Mana kee kam maal? Hay. Eenyu? Ana eenyu akka ta'e hin beektu? Maal godhuu dhufte? Sin beeku ani asittiin suma harkeessa dhagee. Ana moo? Ati eenyu? Ani eenyu? Na beektaa? Hay, Hay. maal jechuu? Na beektaa? Ati eenyu? Si beeka? Tapha kana irraa dhiisana. Maal godhuu dhufte? Maal kee kun dhaabbadhu meetis gabbaa'ee gaddeem. Nan darbiin natti. Gaddeem meestis haasa'in haa eenyu ati maal godhuu dhufte bakka kana? Hay, ana akkamiin nan beekne an jaartii ta'e moo? Eessattiin si beeka? Maal taate qoy? Hay, an nama kana harkeetuun beeku manaa si wal fakkaate. Laalamee manni asii hedduu wal fakkaataa gabbee mana biraa laal. Dhaabbadhu wayi maal hafa? Namaa si wal fakkaata manaa si wal fakkaate. Lakki namni takka waliin natti fakkaanne manillee manni kiyya amata shanoota. Hay, bultiin amata shanee sadee. Amata shan kam? Laala siin deeman deem maal eessattiin si beekan takkaa si hin agarre ani jaartiin qabaa namni hin dhageenye Hay, deem. nan darbiin gaa maali? Jaartii xiyyaan lolchiisuudhaaf intalti bitamtee dhuftee sun. Hay. Eenyu habiibi eenyu dhufe? Eh? Eenyu dubbatu jirta? Homaa barra warra qushaasha fuudhu kanaa dhufe wan maal jedhanii saniifin wanna jee warnaamuun dhufne homaa nagee. Ayyee tole. Allahu akbar yaa Rabbi yaa Rabbi isaan dhufte yaa Rabbi lama tanatti hin deebisin Allahu akbar. Hay! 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 Waa intala tiyya way! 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 Maal taate? Way intala tiyya! Yoom dhufte? Maal taate? Hin boo'in! Hin boo'in! Hin boo'in! Hin boo'in! Hin boo'in! Harmee koo! Way! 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 Baga nagaan Rabbi si fide baga nagaan naa dhufte harmee koo baga nagaan dhufte hin boo'in! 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 Maal taate? Wayyo wayyo intala koo intala koo intala koo hin boo'in hin boo'in hin boo'in hin boo'in maal taate? Maa boocha nagaan dhufteemi? Wayyo alhamdulillah alhamdulillah baga nagaan naa dhufte baga nagaan naa dhufte ol siqii taa'e ol siqi ol siqi ol siqi ol siqii taa'e yaa intala koo wayyoo maa natti ni mingizee dhuftu silaa si eegee bargabbee eerpoortii san dhaqeetii si eega ayii. Surprising isin godha jee dhufee isa dura dhaqee Eessa deeyte? mana kiyya dhaqee sin beeku jee naari'e. Maal hin balleessan? Homaan balleessine maal balleessita mala dhiiraati akkanaa barni hin beekaan intala tiyya silaa sittiin hima. Garuu immoo maaliif Ummiin ni godhame? beektaa? Biyya namaa keessa narraa miidhabde jeetiin firraa usee bari yaa intala koo nin beekaa bar nin beekaa nin beekaa. Way dhiira tana moo nin beekaa hin boo'in hin boo'in ah hin boo'in hin boo'in dhiira tana moo amaluma isaaniiti akkana hin boo'in hin boo'in ka'e mee lafaanaaf ka'e hin boo'in. Ah. Leexee gubattee dhufte ka'e mee hin boo'in dhiiraa jettee hin boo'in ka'e. Akkam ooltan? Nagaa. Maal taatise? Hedduu aduma keessa kan hin dhaabbadhe malee homaan taane beektaa mataa kana. Oowwee jaakataan kunis hoomee jaakataa kana irraa achi naqe. Arra qofaa miti bargisee hundaa guyyaa meeqa? Achi naqe achi naqe fuudhe achi naqe akkanatti as hin kaa'ini. Haa uumaa rakkoon qabuuti. Arra qofaa miti bar guyyaa meeqa gadaa kana guutuu akkanumatti maal mataan maal ta'ee si dhukkuba? Mataan akkanuma dhukkubu jira. Inillee noo utu maal taate duuba? Gadaa sana guutuu ifiin haasottaa ni hiraartaa hirriiba keessaa haasottaa waamee kan argu jira. Aboo maal na dhiisi keechi deeman nan cinqini akka kaanuttu waan mataan akkana bakka lama na ta'u jira keechi seenarraa kee. Maaliin balleessa? Kee maaliin balleessinaan jeeni keechi deemna jala. Maaliin balleessa? Kee seeni hoggaan seeni siin jean. Hayyee wanni si dhibe yoo jiraate natti himi. Waan na dhibe an furuun danda'uwan. Waan na dhibe mataa na dhukkubsa mataa waan akka aduu keessa kan hin deemeef na dhukkubu jira. Beekuun qabu anaa. Beekuun qabdu waan ta'e deemachi seenarraa. Hai. Maaliif nu hiraarsisan bisicitii maan keessa keessan? Dubbiin intalaa tun yoon ammaan tana dafee qabeenya kana malee itti godhuu baadhe yookaan maqaa jaartii yookaan maqaa ilmoo xiyyaatti yoon hin deebisne isiin tun namoota hojii dhuftee booda shireen haxxattee na kasastee qabeenya kana yookaan walqixannarraa fuuti yookaan zeeroon na baasuu dandeessi waan ta'eef an dafee kana ammoo mala itti baasuun qaba maqaa jaartiitii yookaan maqaa ilmootiin godhuun qaba. Asu, Asanti. Khawme kuta kawain si mariada. Maan irraa dhabee natti irratti fuudhee mucaan kun waan inni fedhu hunda ergee godhuufitti jira wanni takka kanarraa dhabeen jiru ta'u akkamitti inni fuudhee tun yaa. Maal immoo? Taa'e. Waanin siin jiru. Beekta wanni kanatti mataa na nyaate obboleettiin ta'ee hidhamtee jirti jaayinaa Masuuditti. Hayyee. Saniifuu qabeenyi nuti waan fayyadamu jirru kun namni achirraa nutti as ergu duraanis himeen tureemi. Isiitu nutti as ergu jira waan kana hunda isin godheen isin jechuun jira. Saniifuu amma isiin dhufuuf namni achitti hidhame nama dhufaame. Saniifuu maallaqa kana maqaa mucootiin yookaan maqaa keetirratti yoo deebisne waan kanaan si mareedha jeetiin si yaamee bara. Obboleettiin ta'e maal taate maaltu jedheen? Kanuun nama qabanii nama hidhanii mishirxumaa qabeensaa. Maal rakkoo qabu yoon maqaan maquma ishiisanii yoo taa'e maal rakkoo qabu maquma keetiin qabeenyi? Booda manaa fi waan hundaa namni akka fedhe nama garagalchaa kiyya jettee waan nu gabbaaf ta'e sitti gala. Hayyee ifa akkas taate anaa yaada tokko qaba gaa. Baranda gallamee wajjin ilma tanaa wajjin. Na dhaggeeffadhu amma akka goonu beektaa. Yoon maan tana miciyyoo teenya irratti dabarsine miciyyoodhaaf adaadaa waan taatuuf jecha fira miciyyoon fira qabeenyi kun saamamuun mala saniifuu jecha maqaa kiyyaa yoo jirjirte akkam jetta. Maaliif an ambaa yoon fedhe abbaa kiyyaatiin je'anii namni na ilaalu wanti jiru hin jiru saniifuu jecha qabeenyi kun maqaa kiyya irratti adeemu akkam jetta. Yaa akkasuma wayyaadha keetuma kana irratti deebisneeti. Arrumaan deebisaa guyyaa ittiin furannu. Achi deemneeti waliin deemnee malateessee maqaa keetirratti deebisa. Saniifuu an homaa kan qabuun jaani seeraa yoo dhufte waan godhuu hin dandeessu jechuudha. Khalas walii galee. Akkasii bareedaadha. Rakkoon qabu. Ayyee deemachi sana waan godhu jirtu. Ayyee. Isaas dhabee qabeenya keessa hin dhabu. Waan lama dhabuu namaa dhabuudha. Keetiin dhaqamee jira. Eenyu? Wani. Hai. Seeni geele? Nagaa. Fayyaa. Fayyaadha. Nagaa. Nagaa. Seeni kootu taa'e. Seeni kootu maali? Akkami? Nagaa. Fayyaadha. Fayyaa. Yaa geeleetii Suudii deemtechuu biyya Arabaa deemtechuun dhaga'amata meeqa? Na yaadatte na irraanfatte? Inni irraanfanne. Maal taate dubni qayyaramte bar biyyitti Arabaa sii taate immoo diimattee akka duraanitti miti dhugaa sii taate jirti. Egaa adda banne bara bilbila keetillee argachuu hin dandeenye garuu kan mana kiyya agartee dhufte amma akkami beekte mana kiyya? Ollaa kanaan beekaa mani wal jala na jala dha'e. Nin deema bas guyyaa birootiin dhufa. Taa'e shaayin sii dhaabamu buna taa'e xiqqoo. Yaada keetuu sin baane maal taate? Guyyaa biroon bal'ina dhufa xiqqishuma dhukkubaayee. Maal taate garuu ni jijjiiramte? Ee xiqqishuma dhukkuba. Yaa Rabbi taa'ee bunuman sii fida shaayii bas waan biraatii miti kanuman sii fida. Atiin eega heerumte hagam geesse? Amma waggaa 3 gahee bara ilmoo dhalaa takka hin qabin yoo bareedduu takka rafu jirti amma achi ol mana hirriibaa keessa. Maali? Ilmoo qabdaa? Ilmoo takka hin qabu miyyoo amma takkaa fi ji'a 6 geesse jirti miyyoon ta'e amma. Maashaallah. Egaa ummaan teetiin nagee qabdi garuu bilbila keetti argatuu hin dandeenye si dubbisuu hin dandeenye egaa. Garuu nasiiba kana laali meeti rabbiin oofee waliin nu fiduu tajoollummaa san saahibummaa keenya kajoollummaa san laali meeti. Ummaanis nagaa qabdi. Hayyee. Guyyaa biroo bal'inaan dhufan nin deema hayyee. Nin deemattee? Hayyee bilbila kee naa barreessi gaa wal agarraa hayyee. Asumarra naa barreessi. Hayyee kanumti 24 kana tole hayyee galatoomi si geggeessu? Hin cinqamin hin deema dhiis. Hayyee hin badin gaa siif hin bilbilaanu hayyee hin badine. Yaa Rabbi waggaa meeqa booda Rabbiin kun mee waliin nu deebisu. Ajaa'iba bara hedduu wal jaalanna gaafa duraanii waggaa meeqa waggaa 5 na fakkaate. Wee ajaa'iba intalti tun eessa kutte ganamaan kaatee hay bariisaadhaan kaatee kutte eessa kuttee hariiroo way baase yaa Rabbii kiyya. Eessa deemte ganama kanaan kaatee? Maal immoo? Maal taate? Yaa Rabbii kiyya si magaalaa achi dheeyte namticha san bira. Maaliif dheeyte namtichi fuudhee jira jaartii qaba ilmoo qaba kana baalageedha maal goota achi dheeyte? Yaa Rabbii. Mee waan taate natti himi ammoo maal siin jee? Hin boo'ini waan inni siin jee natti himi maal siin jee mee ka'e lafaa ka'e mee isaa jecha booyaan oliin mataaf hin dhukkubsiniiti. Maal siin jee ammoo? Mucaan inni fuudhe hojii barane gaafa ijoollee. Laa ilaaha illallah. Ati fi mucaan wal wayitan. 18 hojii qaran. Duba maaliif dheeytee wal agartee intalaa wajjaati? Maal siin jette intalti? Ittiin himne. Maaliif hin himiniif? Ilmoo. Haa qabaattu kaatti himtu jaarsisii waan dalagu jiru. Na dhagee intalatii. Dhiirti hedduutu waan akkanaa tana godhu jira. Dhalaa taan fuudhanii taan irraa nyaatanii dhalaa tana akkanatti nama meeqaatamtu maraate. Meeqaatamtu haada fidhee ifajjeesi. Meeqaatamtu akkan taane ta'e saniifuu himuu qabdaaf jaartii isaatiif jaarsisii waan inni ta'e beekuu qabdi jaartiin. Isiin gammachuu qabdi bultii isiin balleessu dhiisu. Bultii balleessuu miti baramma isiis akkuma kee kana sobee wajji jiraachuu jira ta'uu mala. Maaliif beekta mee isii sannaayaa as teenyeeti waan isiin jettu san dhugaa itti himu jiramu. Jaartii tiyya duraatiin maallaqa naa ergee maallaqa isiitiin jiraachuu jira jee itti hima jettee yaaddaati. Ittiin himu dhiirti ammaan tanaan himtu waan akkana saniifu isii sana asii yaa miti gaafanneeni yoo inni waan kana isiin keessa quban qabaanne taate baruu qabdi amala jaarsasii waan jaarsisii isii duubaa dalagu jiru beekuu qabdi isiin hayi. Ati amma yoo dhokeessitee uste laazima dirqama kasasuun keenyaan oolamu qabeenya kee guutuutti sirraa nyaate jaarsa keeti seeraa fi heeraan kasastee maallaqa isaa san maallaqa kee fudhachuu dandeessa. Saniifuu jaartiin beekuu qabdi. Itti himuu qabda jaartii. Hin beektu mana sii nambara siin fudhanne? Kiyya fudhatte. Hayyee irra dawwali nambara sii. Irra dawwalitii naa siyaami asitti gaafannaani. Naa yaami naa dubbisuu fedhaa nuti. Hayyaa. Ni dhufte. Itti dawwali yaami hayyee haa dhuftu. Seenaa. السلام عليكم. وعليكم السلام. أكل. نجا. فيالا. أيامي. نجا. بقى نجا. فيالا. نجا. هيا. بقى الحمد لله يا جمدي بس. أكل. هيا الحمد لله. بقى مدني. هيا المون تيتيس. نجا. نمو نجا. الحمد لله. هيا الحمد لله. هيا. أكم يو. تبدأ. نجا كم. يا والبرتة. إيه. والبرة. مالك اللي أنسى سجل جيرة مما مالتها أخو ما جرت بر. دك شلون الأكبة. أكن ما جزء بيانا ما تراني أكن خانك اللي أنسى. هيجا أبسة. تنا درو برجع فديم ديم تشان يرمتنا فكاتب برجاسة. أكم جاهز خيسان سي. Ee heerumeen ture. Wal fuunee hojii jirannee biyya alatti Saudi Arabiyaatti deebi'ee amma dheengadda gisee dhufu na duubaa fuudhee jira. Maal? Surpriseiin godha jee gisee dhufee inni surprise na godhe. Akkam? Jaarsumti kee moo? Ee. Gizeetu dhuftu jaartii qaba. Uff, hedduu nama jibbisiisa. Wanni na irratti ta'e kun yoo sila sirratti ta'e akkam? Akkam jechuun? Yoo jaarsi kee waan irratti mudatame kana dhalaa biroo irratti hojjete maal si dhabe? Hin godhu jaarsa kiyya akkana. Jaarsi kiyya gonkumaa akkana hin godhu. Nin beekaa miti amanamaadha jaarsi kiyya hin godhu akkana. Hin godhu. No, ni godhe hin jenne ara. Maybe yoo godhe hin jee mee maal goota yoo Yoo akkana godhe moo an isuma sanuu ajjeesa'u nin ajjeesan isuma sanuu. Hayi. Jaarsa kiyya eenyu ni beektaa? Hin beeku. Aadam. Aadam qaba. Jaarsa kee. Aadam kiyya moo? Jaarsa kee. Maal jechuudha geedeeti yaa ati biyyaa deemtee an bultii kana bareedu tana qabadhee ilmu sargannaan natti hinaafteeti moo maal jechuu ana barna irraanfatte saahibatti bargeelee teeta akkasii wal jaalattu ana isaanti barna irraanfatte sitti hinaaftee moo maal jechuu natti hinaaftaati. Hinaaffaa maaltu fide amma dhugaan? Maal jechuudha duuba kun? Amma 3 hojii jirtanii miisin? Amma 3 hojii jirtanii? Amma 5 hojii jirra naaf inni. Maal jechuudha? Ilmoollee hin dhalin isaan naan jee amma maallaqa inni sinaa tusee isaa fuudhee sinaa tusuu jira saleen. Obboleettii isaatu biyya ala irraa nu ergu jira. Obboleettii alaa qaba. Isa qofa dhalte haati isa qofa dhalte obboleettii takka illee hin qabu. Adda baafadhu. Adda baafadhu ati. Maal jechuudha? Nama sun jee. Waan takka jira asaantiitiyyaa wanni ati beekuu qabdu Aadam nama biraallee gaafadhu obboleettii ilma hin qabu. Haati isaa isa qofa dhalte obboleettii illee hin qabu obboleessa illee hin qabu kophaa jira inni si galee mee micooti tana fuudhee amata 5 eega wal fuudhan amata 5 isii haayiskuul qaraatu fuudheen amata 5 wal fuudhaniiti jiruu tanaan jijjiiraa deemi jee kara biyya alaa kana biyya arabaa kana gorsee sossobee ko'oo fe'isa achirraa tamasruuftu asitti maallaqa waan hunda kan itti ergu jirtu isa. Ati amma intala dhalaati si ni hubatta jeetii yaada maaliifi dhalaadhaatis maybe namni tokko akkana si godhe maaltu si dhagayama atillee sanumaa jechuudha boruu atillee si kaaduu dandeenya jaarsi kee amata 3 guutuu kan waliin jirtu waan inni bikkee inni irraa maallaqa fidu kan beekne waan inni godhu jiru kan beekne galgala gabbeen wajji haasawa isii wajji tana quban qabduu miti amma. An obboleettii kiyyaa Suudii jira ishee wajjin haasa'e jee amma deemee mana achi seenee haasawa mana hirriibaa faa gabbee deemee haasawa. Obboleettii haasa'e ati maa takkaa dubbistee obboleettii isaa san? Amata 3 waliin jirtu obboleettii isaa akkamitti hin barsiisne inni? Sammuu ta'e tana biyya namaa jirti dubbisuu hin dandeessu maal naan jedha. Hayyee obboleettii yoo dubbisu taate si bira taa'ee maaliif hin dubbisne maaltu gabbaasee mana kaan naqee isa dubbisiise? Wanni kun yoo hin jiraanne bar si bira taa'ee obboleettii isaa dubbisuu danda'a waan dho'isanii jira. Anamma maaliin godhuu danda'amee naa himi aboo maaliin godhuu danda'a? Jechuun ati si sobu jira jechuudha. Isii qofaa miti atillee nama mana san keessatti waan jaarsi keetti jiru hin beektu si biraa kee halkan jaartii biraa dubbisa isin lameen malee dhalaan biraa jiraachuu maltii jechuudha. Akkam jechuu? Akkasuma haa wanni ati kasi dho'isu ka isii dho'isu isiinis jaartii isaati atis jaartii isaati hayya akkana ilaali mee isin lameen waliin geele ta biraatillee yoo dhufte akkasumaa jechuudha laal wanni dho'isan akkana qabdi jechuudha. Mee amma maaliin godhuu danda'a maaliin ishee gargaaruu danda'ame? Amma qabeenya isii hunda irraa fudhatee jira gurbaan kun. Isin lameen wal tahaati isin lameen shamarreedha shamarree biraatiif illee fakkeenya akka taatan isin lameen wal tahaati wal gorsaati waan gootan godha qabeenya isii guutuutti irraa fuudhee jira. Wanni inni maallaqaa fi manaa fi dukkaanaa fi hundi sun hundinuu kamicooti yaati laffaatii isiiti. Waan takka hin qabu taa'ee nyaachuu jira ni agarta. Hanqasii hojii jiru kana takkaa gabbee dalagee mana san isii bitee kasiiti mana san keessatti heerumtee miciyaan tiyyatuuni. Isiin deemnaan itti si fide ati. Hayyee achi deemeetiin xiqqoo itti yaada waan hin godhuu qabu. Hayyee. Waan hin godhuu qabu itti yaadeetiin nin bilbilaaf hayyee nin bilbilaaf. Akkanatti yoo dhugaa baate malee wannan ta'u kee ati ammaan tana kee amma kanatti hin taa'ine kee dhiqadhu narraa jijjiiradhu keeti. Kee tantaasaatiif qabeenya taatus siif fide bar fayyaateetiin fide deem dhiqadhu huccuu jijjiiradhu narraa akkanatti hin taa'in. Eegale. Akkami dubbama gammaddee? Nagaa wallaahi alhamdulillah gammadee. Qabeenya keetii guutuu sii deebisee. Alhamdulillah bar qabeenyi haqni keessuma barbaada sirraa kafdhalleetoo rabbiin haqa keessumaaf deebisa. Maal si dhagahame amma? Gammachuu wallaahi alhamdulillah. Atis geelee bareedduudha wallaahi nama bareedaadha. Akkanumatti fufii. Eenyu? Seeni. Salaamu alaikum. Wal beeytanii? Geelee tiyyata suutiidhaa dhufte siin jee ishiidha bara geeleen tiyyata najjeeftu. Maali? Ishiidha bara. Hay lakaa wal beeyta? Maal labeeyta silaati? Wal beeytan seen. Labeeyta? Hay akkamittiin Eenyuuti sila? Anama. Eeyatiin. Ana wallaalteeti? Sila dhaabateessa wal beeyna ajaa'iba qabda. Hay anan beeyta jechuudhaati amma. Eessa wal beeyna haaboo naafate? Naaf galee wanni isin yaaddan hundinuu. Jaartii teessa duraatii mi? Jaartii teessa duraatii. Jaartii teessa duraatii mi'atte fiilmni isin dalaguu jirtan kun fiilma ammaa miti an kanaa gale. Waan si yaadachiisu qabeenya dheengattaatiin maqaa kee irra deebitee dile san gartee ishiidhaaf deebiseetiin jira. Dhageesse ati gara jabummaa dile kan osoo ilmoo dhalaa dhaltee qabdu obboleettiin qaba akka obboleettiin tati su'uudidhaa qabdu tamime. Ati tokkicha akka dhalatte amma beeku waa hundaafuu saniif gocha. Laffeen kayin irraa beeku. Akkasii miti ilaalla wanni hubachuu. Barra akkasii miti na hubadhaa kaa. Qaanfatu isaa dhufee waan isin Beeybo maal eeyda? Nurraa beey. Nurraa gattaa wanni qaanfatu. Waan isin yaaddaniin beekaa sila maal ta'uu fedhanni sila. Amma qalbiin takkana taate. Kana ilmoo xiyyaaf illee hin ta'u abbaa nagaa argatete abbaa maali kun? Kun dhiira boona dhoodha kun. Ilmoo xiyyaaf ta'a abbaa gaarii ta'aaf jeetiin ture waan takkaaf illee hin ta'u kun nama dhalaadhaaf hin yaane dhugaa hedduu. Onnee hin qabu bar onnee takka hin qabu. Ati rabbiin nasi qabuu keetiif hedduu rabbi galateeffadhu silaara ta biraa taate akkasin nyaadhamteertaati. Ee wallaahi alhamdulillah alhamdulillah wallaahi nama bareedaadha onnee bareedduu qabda rabbiin jazaa keetiif haa kaffalu. Ana mani beektaa as hin jiraadhu. Nin deebi'a bakka hojiitti. Suuditti moo? Dalagaan achi qabaa namni an bira dalagu sani nama bareedaadha. Deebi jettee na gaafachuu jirti achi deemeetiin hojjedha. Galatoomii sillee jazaa kee rabbi siif haa kaffalu. Mana kanaas dhalaan akka kiyyaa karakattee wanni akka kiyyaatti mudatame baay'ee jira namni dhalaa akka biyya arabaatti taphatan. San gizee isaan dhufanii manni kun isaaniif banaadha. Akka bikka mataa kaattu hin dhabne an haadhaan qaba alhamdulillah silaalaan saree ta'etti lafatti hafe. Sanii siin jaatileen hedduu takka galatoomii jazaa rabbi siif haa. Irdaataa goote jechuun. Wallaahi geedetii waan gaarii yaadde. Hedduu kana sirraa inni anuu dhugaa kanuma fudhattee wanti sisee hedduu takka atilleen sammuu gaarii qabda. Dhugaa itti akkanaa dhiira akkanaa tan irratti dalaguu qabna bakka jirtutti dhiira. Danfa dhalaadhaa nyaattee akkatti nama meeqa boochiftu kan akkatti irratti dalaguu qabna dhugatti. Kanneen saree hayee yaada gaariidha yeetilleen. Ta akkasii carraa siyaa tolchootilleen inshaallah.